Wannummaan inni Abiyyi irratti lafa kaaye. Wannummaan Abiyyi kun yoo yaadi kana akkana godhe akkana ta'uu ta'a, akkana ta'uu ta'a, akkana ta'uu ta'a, akkana ta'uu ta'a, akkana ta'uu ta'a jee inni lafa kaa'u ture. Mee takka waan single thing takka bicha takka kijiba taate naaf. Nama ammaas lafaa ka'ee wayyaaneen ni buqqaati jee buqqisee garsiise hojiidhaan. Ka beeku waan beeku dalagaa. Wallaalaan garuu waan hin beekne dalagaa baanan sana. Warri imma faarsee bulaa ergee iyyisiisuu waan iyyisiisuuf beeka. Jaawar yoo lafaa ka'e mootummaan tun torbaan lamarraan fudhattu ni beeka. Xiqqumma dura ni jarjaree irraa gufatte malee laala haaraya san isinis ni beeytan. Nama tokko mootummaa tokkoo fi waan haaraya takka xabiyaarraa waan haaraya ittiin jarjaran si gala. Amma kun Abiyyi eenyu akka ta'e, Abiyyi maal akka ta'e, sirni isaa maal akka ta'e, gabroonfata moo bilisoomsa, sirna gaafii deebisu moo ka gaafii mancarsuu, qancarsuu, ka gaafii Oromoo dhabamsiisuu namni hundi hubatee jira jechuudha. Hanga qotee bulaa dachii qotutti nama guyya tokko mana barnootaa dhaqee qalamaan akkatti dabtararra waa haqe dhiisi qotee bulaan takkaa mana barnootaa gurraanuun dhagahinu eenyu akka Abiyyi ta'e haffazee jira jechuudha. Haazaa wal haafizul Abiyyi siyaasii haffazee jira jechuudha. Laal yeroon bilchaatee ija warri keenya beektaa hoggii waa siin aboo bilchaatee ija siin. Bilchaatee yes ati jennaan bar nyaata taatus ga godhu horofa taatus ga godhee manaan dha'u bilchaatee jennaan dhuma dubbiiti. Haazaa wassalaam kan arabni jiru bilchaatee jira jechuudha. Kaan gibiraan gidirsee jira. Kaan uleen qarcarsee jira. Kaan gartee ilmaan irraa fuudhu rakkisee jira. Warra magaalaa kana girgiddaa hundarraa sigale kafaltii kafali jee xiix godhee jira. Sigale inni shahaadaa qabatee jiraa jechuu gabaabdutti. Maanaan ayatoota kana namni bar shahaadaa qabannaan na fuudhi jeetti hayyamte bar Israa'eliif. Gabaabdutti inni shahaadaa qabatee jiraa jira. Ka shahaadaa qabate kana hanga inni shahaadaa qabatu kana eeggachuu dadhabee xiqqoo jarjare malee sigale namni qixa isaa siyaasaa hubatu siyaasaa dandayu hin jiru jechuudha. Amma lafaa kaanaan irraa dhumni dubbiidha. Nuu kana keessa jiru. Nuu Oromoo bira kana keessa jiru. Nuu sabaa sablammii biratti kana keessa jiru. Namichi dhageettii qabu kun beekumsa qabu kun si galee yoo lafaa nu ka'e dhuma keenya jechuufi faarsee bulaa iyyisiisu jedhanii. Faarsee bulaan garuu waan iyyuu hin beeku, bakkatti iyyuus hin beeku, yeroo iyyuus hin beeku jedhu. Si galee kana eega ta'e isaan kanaaf sorry isaan kanaaf ummata iyyisiisu jiran garuu keenya kun waan iyyuuf hin beeku jedhu. Rakkinni kana ta'e. Please. Dhiisaa isin ga'a. Oromoo gandaan diidan, gosaan diidan, maaliin diidan, faayidaan diidan, aangoo teessan kabachiisuuf jecha. Oromoon amma yoo diinni birootti dhufee dhiira akkamiif irraa dura dhaabbataa gaafii keessa jirra. Si gala gaafii keessa jirra. Oromoo dhiigaaf lafee si gale hayyoonni keenya caccabsanii irbuu shinniggaatiin gadi haqa baalan tana si gale gadheen takkaa agartee qabsoo Oromoo irraa qooda dhiisii gurraanuu dhageessee hin beekne Oromoo diiguuf tattaafachuu jirti jechuudha. Garuu itti milkooyti abadan itti milkooytu jechuudha. Huggii Wallaggi cabxe, huggii Walloo cabxe, Harargee hokkola, Arsii dhukkubsata.